Hashama akkam jirtu daawwattoota qubee oduu qubeen sinitti himaa oduu kan sinitti himu ana Addisuu Muluuti. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed yaadannoo guyyaa goototaa ilaalchisee ergaa baga geessanii dabarsan. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed yaadannoo guyyaa goototaa waggaa 82ffaaf kabajamu ilaalchisuun ergaa baga guyyaa injifannoo goototaa geessan jedhu dhaamanii jiru. Ergaa isaanii kanaan Itoophiyaan biyya guyyaa bilisummaa osoo hin taane biyya guyyaa injifannoo qabdudha jedhan. Harmoolii fi abbootiin bilisummaa isaanii maalinuu jijjiiruu hin dandeenye bilisummaaf jecha aarsaa qaalii kaffalaniiru jedhanii jiru. Bilisummaan isaan nuun ga'an kunis qofaasaa dhaabbachuu hin danda'u. Bilisummaawwan biroon utubamuu akka qaban akkasumas qabeenya gamtaa fi tajaajilummaan deeggaramuu akka qabanis dhaamanii jiru. Dinagdeen cimnee biyya humnoomte uumuu yoo baannee fi gargaarsa jalaa yoo bahuu baanne bilisummaan keenya karaa dheeraa nu hin imalchiisu. Hiyyeessa utuu hin qabaatiin boonuu nu taasisa malee kan jedhan Dr. Abiy gamtaa uumuu dhabuun wal qoqqoonnee tokkummaan imaluu yoo dhiifne bilisummaan qofaa isaa ereginuu nu hin ga'u jechuun ergaa karaa toora miidiyaa hawaasummaa isaanii dabarsaniin dhaamanii jiru. Dabalataanis bilisummaa hunda galeessaa fi misoomaaf cichuun tokkummaa cimsuu akka ta'es dubbatanii jiru. Ministeerri Aadaa fi Ispoortii tajaajilli kuusaa fi mana kitaabaa biyyaalessaa Itoophiyaa waliin ta'uun manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa Shaggar keessatti argamaniif kitaabilee barnootaa dhiyeessan. Ministeerri Aadaa fi Ispoortii tajaajilli kuusaa fi mana kitaabaa biyyaalessaa Itoophiyaa waliin ta'uun manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa magaalaa Shaggar keessatti argamaniif meeshaalee deeggarsa barnootaa kanneen akka kitaabilee dhiyeessan. Ministeerri Aadaa fi Ispoortii obbo Qajeelaa Mardaasaa akka jedhanitti naannolee biroo keessattis hojii wal fakkaataa hojjechuun lammiileen aadaa dubbisuu isaanii akka gabbifatan taasisamaa jira jedhan. Akka odeeffannoo ministeericha irraa argame ibsutti ministeerichi kanaan dura kitaabolee naannoo Beenishaangul Gumuz, naannoo Kibbaa fi naannoo Amaaraa keessattis gargaaraa ture. Abbaan taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa faalama naannoo hir'isuu fi naannoo qulqulleessuun walqabatee daawwannaa miidiyaalee qopheesse. Daawwannaan miidiyaalee magaalaa Mojoo fi naannoo isheetti mata duree faalama naannoo hir'isuun naannoo qulqulluu magariisaa fi jireenyaaf mijattuu taate dhaloota haa dhaalchisnu jedhu qopheessummaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaatiin gaggeeffamee jira. Abbaan taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa faalama naannoo hir'isuun naannoo qulqulluu magariisaa fi jireenyaaf mijattuu taate dhaloota haa dhaalchisnu jechuun dhaamsa dabarse. Daawwannichi komiiwwan balfa naannoo faalan irratti hawaasaan ka'aa turan hagam deebii argatan kan jedhu kan itti ilaalamedha. Daawwannaa kanaanis waarshaa huccuu Kaanoriyaa, waarshaa qonnaa abaaboo daasaa fi filooresensii akkasumas waarshaan gogaa Zaangizing kan daawwatame ta'uu himamee jira. Godina Goofaa Aanaa Ubaa Dabratsaay magaalaa Zaabaatti rooba cimaa roobee lolaa uumameen hanga ammaatti lubbuun namoota 12 darbuutu ibsame. Balichaan hanga ammaatti lubbuun namoota 12 darbuu fi manneen jireenyaa hedduun barbadaa'u hoogganaan qajeelcha kominikeeshinii godinichaa obbo Kaasa'uun Abbaayinee ibsaniiru. Yeroof qabeenyi hangi isaa hin beekamne barbadaa'u kaasuun hojii reeffa namoota barbaaduu cimee itti fufuu lakkoofsi namoota balichaan lubbuun isaanii darbee dabaluu akka danda'us gabaafamee jira. Oduu biyya alaatiin immoo waraana Sudaan keessatti jalqabee ilaalchisee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yaada kenneen humnoonni lolaa Sudaan fedhii waraanaa qabaachuu beeksise. Qondaalli olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii tokko akka jedhanitti fedhii humnoonni lolaa Sudaan to'annaa jala wal oolchuuf qaban olaanaa waan ta'eef waraanicha dhaabsisuun rakkoo ta'uu himan. Hoogganaan gargaarsa namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Maartiin Giriifiitis erga magaalaa buufata doonii galaana diimaa irratti argamtu Poort Sudaan daawwatanii booda fedhii humnoonni lolaa waliin itti fufuu qaban walitti bu'insa fuulduraa cimsuuf akka ta'e dubbate. Akka Maartiin Giriifiitis jedhanitti dhukaasa dhaabuu guutuu biyyattiitti galmaan ga'uuf tattaaffiin godhamu guddaa ta'us humnoonni wal waraanan fedhii waraanaa dhaabuu waan hin qabneef yaalii waraana dhaabsisuu gufachiiseera jedhan. Qondaalli olaanaan gargaarsa dhaabbata mootummoota gamtoomanii kun saffisaan rakkoon Sudaan keessatti babal'achaa jiru dhaabbachuu yoo baate baay'ee yaaddessaadhas jedhanii jiru. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antuunoo Guterees yeroo rakkoo Sudaan yaadda'uun gara Keeniyaa dhufan waldhabdeen kun gara waraana giddugaleessaa osoo hin guddatin hatattamaan waldhabdee kana akka dhaabsisan jeneraalota waraanaa waliin mari'atanis waraanicha dhaabsisuuf hin milkoofne. Akka Maartiin Giriifiitis jedhanitti barbaachisummaa gargaarsa namoomaa hatattamaa ilaalchisee jeneraalota waraanaa jiran waliin fuulaa fuulatti wal arginee mari'annee jirra. Garuu humnoonni lola kaasan seera gargaarsa namoomaa kabajuu malee waraana dhaabuu fedhii akka hin qabne ifoomse. Humnoonni waraanaa kunneen sochii waraana dhaabuu torbee tokkoof turu ni raawwatu jedhamee eegamaa turullee walii galtichi hafuun lolli biyyattii keessatti deemaa jiru kaleessa galgalas
itti fufee jira. Walumaa galatti erga waldhabdeen kun torban sadii dura jalqabee namoonni 500 ol ajjeefamanii namoonni 1000 lakkaa'aman ammoo madaa'aniiru. Akkasumas lammiileen Sudaan 100 ol biyyattii keessaa baqachuun 300 ol kan ta'an immoo Sudaan keessatti qe'ee isaanii irraa buqqa'anii jiru. Haaluma wal fakkaatuun dhaabbanni baqattootaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii lammiileen Sudaan 800 ol baqachuu akka danda'anii fi baqattoota kanaaf of qopheessaa jira jedhee jira. Akkasumas ji'oota 5 dhufan keessatti isaan gargaaruuf gara doolaara miliyoona 450 akka isaan barbaachisus himee jira. Oduu ispoortiitiin immoo tapha Premier League galgala taphatameen Manchester United injifatame. Tapha Premier League England galgala sa'aatii 4 irratti gaggeeffameen Manchester United ga'umsa gadi aanaa agarsiisuun rukuttaa adabbii Brighton daqiiqaa dabalataa irratti argateen 1-0 injifatame. Tapha miiraan guutamee fi badiin itti baay'atu kanaan Manchester United sarara fuulduraa irratti dadhabbii akka qabu kan agarsiiftedha jedhame. Tapha kanaan Brighton caalee taphatus carraa galchii hedduu qisaasessee jira. Taphataan lammii Arjentiinaa McAllister rukuttaa adabbii argatee gara galchiitti jijjiiruun galchii 1-0 injifatanii jiru. Waldorgommii Seeriyaa Xaaliyaaniin waggoota 33 booda Naapooliin shaampiyoonaa ta'e. Tapha Seeriyaa Xaaliyaanii galgala edaa taphatameen Naapooliin Yudineezee waliin qixa ba'uun waggoota 33 booda taphoota liigii 5 hambisuun shaampiyoonaa ta'uu isaa mirkaneeffatee jira. Sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu Laaziyoo irraa qabxii 16 fagaachuun qabxii 80 taphoonni 5 osoo isaa hafuu abbaa waancaa ta'uu isaa mirkaneeffate. Tapha kanaan galchii Viiktor Oosimeen Naapooliif galcheen Yudineezee waliin tokko qixa ba'uun Seeriyaa Xaaliyaanii bara kanaa injifate. Tapha Seeriyaa Xaaliyaanii kan biraa taphatameen Impooliin Bolonyaa 3-1 injifatee jira. Daawwattoota keenya kan daawwachaa turtan oduu qubeeti. Oduu keenya xumurree jirra. Qophiilee qubee afaan waliin turtii gaarii.